Firaa'ol heerumsaadhaan na fudhadhuu badii maatiin kan koo abbaa manaa Ameerikaadhaa dhufeetti na gurguruufi jechuudhaan itti dubbate. Firoo haaromsanis firee koo akkamitti akkana naan jettaa? Haalli kun sirrii miti akkamitti barnoota keetirraa maatiin kan kee si gaa'ilaaf si geessisuu danda'an jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti firoomsaa ani kana gochuu hin danda'u jechuudhaan itti dubbatte. Firoomsanis maatii kan kee haala salphaadhaan amansiisuu dandeessaa? Hoo hin danda'amne barumsa kan koo baay'ee kanan jaaladhu gatee hin deemu jechuudhaan boo'inis hin taanes boo'ichaan maatii kee amansiisuu dandeessaa jechuudhaan itti dubbata. Haaromsaanis maaloo fireetoo akkasii miti maaf akkas hin jettaa jechuudhaan itti dubbata. Fireenis yeroo sanitti bakka hoo hin taane ani filannoo sii kenne na fudhadhuutii badii hoo ati fudhadhee hin badu jette ani maatiin kan koo filannoo naa filatan hundumaayyuu fudhachuudhaaf qophiidha jechuudhaan itti dubbata. Firoomsanis fireetiyya maaloo akkas jettee bishaan garaa koo natti hin qabinka bishaan garaa kootitti nan naqin jechuudhaan itti dubbata. Fireenis ani kanarraa homasin jechuun hin barbaadu yaada kan koo hunda sii kennaa jechuudhaan kanaafiyyuu nagaatti jechuudhaan biraa tokkiti. Yaa ta'u malee yeroo sanitti firoomsaan waan baay'ee gaddeef waaqayyo koo maaloo qormaata gooftaa koo natti hin baay'isini maatiin kan koo na barsiisudha jedhanii waan baay'ee bu'aa baay'ee na waliin ta'anii turani. Yaa ta'u malee maaloo waaqayyo koo hanga ammaa magaalaa keessas maatii kootirraas fagaadhee hin beeku fudhadhee deemes maali anan isheedhaan jiraachisaa maaloo yaa waaqayyo koo Firaa'ol akka yaada ishee jijjiirtu ati na goosisi gooftaa koo jechuudhaan maatii isheedhaan micayyoo teenya hin kenninu jedhanii akka isaan didan naaf taasisi maaloo gooftaa koo jechuudhaan waaqayyo kadhannaa isaatti dhageele. Yaa ta'u malee yeroo sanni firoomsaan galmalee gaddee laabdarii mana kutaa qo'annaa taa'ee ture. Innis akkas jedhee yaada keessa gale amma maal abbaa kootii gochuun qaba maal gochuun akkamittan maaloo jechuudhaan oduu taa'ee jiru gammachuun maal taatee firoomsaa cannaqamuudhaan homtu ta'uu hin jiru jechuudhaan gaafate. Firoomsanis maal godhuu mana gocha dhabee jechuudhaan michuunis yeroo sanitti ati filmeessitee bakka itti fudhattee wanni tokkoyyuu uuma miti maaltiin rakkinasaa jechuudha. Yeroo sanitti michuunis ati wanna hundumayyuu barnoota keettis yoo ta'e achitti barachuu dandeessaa. Atis immoo fataa jettee katamaa kam keessayyuu jiraachuu hin dandeessaa jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti firoomsanis maatii kiyyas kanuma beektu sanii fudhadhee deemee eessa na naqaa maallaqallee hin qabu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo san michuunis waan si ajanannaqu tokko hin jiru wayi maallaqaa ani amma si gargaaruu qabu si gargaaruu hin danda'a. Kanaafiyyuu homaa miti jechuudhaan itti dubbata. Firoomsaanis naa galatoomee hiriyaa guyyaa rakkoo jechuudhaan itti dubbate. Homaa miti kanaafiyyuu ati cannaqamuu hin qabdu jechuudhaan itti dubbate. Firoomsanis ishee bakka naaf galatoomee eega akkas ta'ee hiriidhaan Firaa'oliin akka fudhadhee baduu fi akkan qophaa'ee itti himuu qaba jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti michuunis bakka homaa miti hin yaadda'ini waan si gargaaruu qabnu si gargaaraa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti haqi amma deemi itti himi jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti firoomsanis naaf galata obboleessa guyyaa rakkoo jechuudhaan deebiseef. Yaa ta'u malee yeroo san keessatti Firaa'ol osoo karaa deemaa jirtu michuun itti dhufe. Michuunis Firaa'ol maal taatee Firaa'ol jechuudhaan itti dubbata. Firaa'olis haaromsaa argitee fi bilbiluu fi
bilbilli isaa hin hojjetu jechuudhaan gaafatte. Yeroo sanitti michuunis firaa oolii koo bilbila isaa hidhatee jira. Akka namni kamiyyuu narratti hin bilbille jechuudhaan itti dubbate. Kan hundammoo maal ta'ee jechuudhaan gaafatte. Yaa ta'u malee yeroo sanitti hireen akkas jettee itti dubbannaan maaliif akkam akka ta'e yeroo hundumaa hireen narratti bilbiltee na jeeqi waan ta'eef barnoota kiyyaallee dhiisii naan jechaa jirti. Animmoo akkamiin taanaan hiriyaa barnoota kiyya dhiisii naan jetti jedhee baay'ee tokko gaddee jira jedhee itti dubbata. Haa ta'u malee hireen yeroo sanitti akkasii anaa fi firoomsaan haaluma walitti dhufne malee maalummaa keessa keenya waliin hin beeknu jechuudhaan itti dubbata. Firoomsaanis michuunis yeroo sanitti hoon argee akkasitti si bilbiluu ittan hima jechuudhaan itti dubbata. Hireenis yeroo sanitti hin barbaadu jechuudhaan deebistiif. Yeroo sanitti michuunis ammanumatti yaada kee qayyarte moo maali hiree jechuudhaan itti dubbata. Hireenis yeroo isaan garmalee waan gadditeef bakka chawu jechuudhaan biraa deemte. Michuun bilbila gammachuu bilbile. Yeroo sanitti yaadni kee akkasii gala si milkaa'ee natti fakkaata jechuudhaan itti dubbata. Gisa san gammachuunis kun immoo sirriitti naa milkaa'uu qaba. Jalqabneef nu milkaa'ee hin jetture jechuudhaan itti dubbata. Michuunis haala bareedan akka ishiin tasfaa abdii irraa kuttutti kanan itti himee jechuudhaan itti dubbata. Michuunis yeroo saniyyuu amma ati kanaaf immoo mana barnootatti akka deebitee taf jettee akka harka kee keessaa galfattu nan barbaada jechuudhaan itti dubbata. Gammeenis tolee ban dhufaa bakka naata isaa ka'ee jira. Michuu jechuudhaan dubbate. Michuunis yeroo sanitti haa ta'u bakka jechuudhaan akkaawuntii kee na ergitii qarshiin irratti si galchee amma nan dhufutti fataa jettee na eedaa jechuudhaan. Yeroo sanitti jecha michuun hireedhaan itti dubbatee hiree waan garaa naa nyaateef haroomsanii jechaan ani filannoon ani isatti filadhee hundumaayyuu yaada gaarii naa qaree jechuudhaan kophaa teessee xanaxanaa jirti. Haa ta'u malee yeroo sanitti sabboontuun dhuftee maaf akkasitti kophaa kee teessaa jechuu ni dandeessa. Yeroo sanis kophaa koo haadumaan taa'ee homtuu hin jiru jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti qoy atii fi ishee maaltu walitti siif fidee atis maaliif isheedha jettee jaalala kee abda. Kanaafiyyuu ani maaltu sin hedduutti dhalatee isheen boontuun koo mucayyoo warra abbaa qabeenyaa waan taateef wanti hundumaayyuu kanuma ishiin jette akka ta'u barbaaddi jechuudhaan itti dubbatti. Yeroo sanis Firaa'oon ani maalaan godhe akkan ani jaaladhu durumaayyuu akkan ani garmalee firoomsaa jaaladhu hin beekti. Isheetu osoon ani akkan jaaladhu na beekuu irra narratti dhufe ani maal gochuun danda'a jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti sabboontuun wanti hundiyyuu an harka keetii jiru kanaafiyyuu wayin maaliif akka ta'e anillee gaafadhe mucayyoon akkan ani ishee taradda'e tokkottoo jiraate nama ifannaa fi qinaatii qabdudha. Kanaafiyyuu ati immoo firoomsatti wanta jiru hundumaayyuu guyyaa darbee anillee itti himuu yaadan ture. Kanaafiyyuu ifa baastee itti dubbachuu qabda jechuudhaan itti dubbata. Firaa'us yeroo sanitti yaadan waan dhiphattee teessee jirtuuf ishiin jecha kanaa itti kennaa jecha gara nama balleessuu qote. Ani haadha qofa wannan qabuuf seenan narratti roorristee jechuun ishee baay'ee tokko kan gara nama balleessudha. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanal siifan jalatti argamtan nagaa waaqayyoo isinii haa baay'atu jecha har'amoo akkuma baratame dirmamuu jaalalaa kutaa 44ffaa kan dhiyaate
simbiraan ga'uu abdii qabna jechuudha. Firiinis yeroo san wanti dhufu yaa dhufu malee ani firoomsaa hin dhiisuu du'een bada malee jechuudhaan itti dubbate. Sabboontuunis yeroo san akka isheen sirriitti xalxiixattu koo wanta hundumaayyuu itti himee jira jechuudhaan itti dubbatte. Hireenis yeroo sanitti akka firoomsanii akka isheen na ukkaamsuu barbaaddee dhageessee jirti jechuudhaan itti dubbatte. Hawweenis yeroo sanitti ati waan naan ooddeefi malee ani waan isheen shirra yeroo hundaa sirriitti dhawwatte sitti himuu qaba jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti hireen indi firoomsaan akkamitti kana natti himuu didee oduma kana hunda beekuu na obsee jechuudhaan itti dubbate. Hawweenis qalal godhiitii deemiin qananii ati guddaa tokko naa galatoomii jechuudhaan biraa kaate. Qananiinis gosh amma kinoo lolli gidduu isaaniitti lolli raboobuun jechuudhaan Firaa'ol bareeddu tiyya jedhikaa waaqayyo isa gargaaru jechuudhaan kophaa teessee addachaa jirti. Yaa ta'u malee yeroo sanitti firoomsan garmalee tokko waan gaddee ani amma magaala kam fudheen deemaa achi deemee akka mantaa naman beeku anan beeku firas hin qabu firas magaalaa biraatiin qaba fira kamitan baqachuu danda'a jechuudhaan yaada keessa gale. Yaa waaqayyo haa beeku ani murteesseen jira garuu amma bakka murteeffadhee jira jechuudhaan yeroo sanitti seenanis halaala jaajjitee waan laaltuuf ani haroomsa koo ati maal na jaalaa taatee gadda kee kanarraa oduu sirraa qoodadhee maaliif ati moo akkatti na laagaduu dandeessa mucayyoo sun akka nan ukkaamsee itti maddi taanan akkas gootee jiraattee Firaa'ol ani lafa jala ishii deebisaa jechuudhaan seenaan yaada asaasaba keessaa ishee galtee dhaabbachaa jirtudha. Yaa ta'u malee gara Firaa'oltti akkasumatti siqaa dhuftee Firaa'ol michuu koo maal na jalaa taatee jechuudhaan gaafatte. Firaa'olis ani hooma hin taane eessa deemtaa haroomsa koo maal na jala taatee jettee dubbatte. Haroomsanis ani nagaadha maal taatee hooma hin taane jechuudha. Seenaanis ati maalinni akkati yaadaan baddee jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti firoomsan wanti nama yaada keessa nama hin galchine maaltu jira hodhan hibbadhee ati naaf hibbachuudhaaf immoo dhugaadha seenaa maskaa akkoo kiyya tokko na yaa gaafachiste oodii xaafii badda liqliqii jalli biyyeedha. Oodii xaafii badda liqliqii jarri biyyeedha. Yeroo sanni taratii kana geeffattee isheenillee garmalee akkuma anaa tagarramtee maal jechuudha mucayyoo santu itti na himatee jechuudhaan gara hawwii deemte. Hawwiinis jira seenaatiyyaa jechuudhaan itti dubbate. Seenaanis ati nama jaalattee hanga ammayyuu hin arganne jechuudhaan hawwiinis eeyyanii hin arganne jechuudha. Seenaanis jaala nama jaalattee argachuudhaaf tooftaa baay'ee qallaalii na tokko sitti himaa jechuudhaan. Hawwiinis jaalala waan barbaadduuf maal akkasii godhuu barbaaddaa jechuudhaan. Yeroo sanitti Firaa'oliin akka walitti dhuftan miti jechuudhaan gaafatte. Seenaanis akkas jetteetti dubbatte. Yeroo sanitti hawwiinis kuni wanna hin taanedha akka